kanaa maal ta'a? Uummata gartee Oromoo tokkootu Su'uuditti gurbaa Oromoo tokko, gurbummaan Oromoo tokko gartee haadatti dhawee makiinaan harkisee gizee ja'an, fatasawwar, mootummaan biyya sanii maal jetti? Maaluma uummanni Oromoo kun akkanaa kun? Maaluma uummanni akkanaa kun ja'a? Ija biraa, ija addaatiin si ilaala. Sababi uummata biraa gartee hawaasa nagayaan gartee dalagatu, sabuma kee kana kan nagayaan dalagu gartee akka isaan kaameeraa irra kaayan goote. Kaameeraa irra kaayan ilaalan, dubartii teenya walii shakkii keessa galti. Firraa eegan. Uummanni kana gartee cakkaanyi uummata kanaa khaxara maali jaanii dhiira firraa eegan, dubartii firraa eeganii jechuudha. Warri hojii dalagu, warri gartee dalaydu jaanii achitti qaxaratanii dalagatan jechuudha. Idan waan isaanii malee hawaasa kanaaf humaa hin yaanne, biyya keessa jiran tanaaf illee hin yaanne. Billaa aleekum laalaa. Maaluma uummanni sabni kanaa kun? Egaa biyya taatu teessee gartee dalagaa malee ustee teessee waree dalagaan isii, uummanni keenya kun barateen baratu, dalagateen dalagatu, salaata salaateen salaatu, ibaadaan godhu, dalagaan isaa waree qofa. Aksarri keenya dalagaa malee, ka dalagatee biyyaa ba'es kunoo kana dalaga, kana godha. Obboleessa isaa makiinaatti hidhee makiinaan lafarraa harkisa. Aya, mootummaan tun maal jetti? Mootummaan Suudii tun maal jetti? Hawaasni Arabaa kun maal ja'a? Hal itti yaaddee, billaa aleek, itti yaaddee waan amma goote kana, waan amma dalayde kana itti yaaddee, warra gartee saba kee kachi Suudii keessa jiruuf maal yaaddee? Maal yaaddeef? Maal yaadde, billaa aleek? Tanaaf shari'aan Islaamaa yeroo hedduu gosummaa, gandummaa dura gartee wanni isiin dhooytu gosummaa. Warra gosaan gartee gosa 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 gosaa oofu kana. Walaa saba saba gartee saba akkanaa. Shanyiin teenya shanyii maareeti. Shanyiin teenya shanyii mootiiti. Shanyiin teenya shanyii balaaqalaati. Shanyiin teenya shanyii gartee nugusaati. Shanyii gabraa jira. Shanyummaarraan deemanii deemanii gartee maaliif dabran? Gandummaa, gandummaa irraa kutatti. Ilma ganda isaatii fi ilma ganda biraa tokko tokkotti hin laalu. Fedhu muslima ta'a, fedhu abbaa fedhe ta'a. Idan aksarri qoomiin teenya tun irra guddaa wallaaltu, ummata wallaalaa. Sigalee. Ummata wallaalaa. Ummata waan fuula duraa hin yaanne, maaltu dhufa, waan dalagu kanarratti maaltu argamaa hin yaanne, illaa dubbii isaa san malee. Ikhwaani. Idan miizaanni gartee haqiiqii, miizaanni gartee sirrii ka gartee Rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi waan jedhe: inna Allaha laa yanzuru ilaa suwarikum wa amwaalikum. Aboo, Rabbiin bareedina keessan hin laalu, dhaabbata kee hin laalu, qaama kee hin laalu Rabbiin. Wa amwaalikum, qabeenya qabaaf gartee qabeenya kee hin laalu. Walakin yanzuru ilaa quluubikum wa a'maalikum wa a'maalakum, gartee dalagaa teessan, qalbii teenya laala, dalagaa teenya laala. Aya. Maaluma jettaa, maal goonaa, akkam taanaa hin beeynu. Gaaf tokko Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi khutubaa godhan. Khaxaba annaas yawma fathi Makkaa. Faqaala, waan jee, yaa ayyuha annaasu je. Inna Allaha qad adhaba ankum ubayyata aljaahiliyya. Yani fakhrahaa jechuudha. Wata'aadhumihaa bi'aabaa'ihaa. Abbootii teessanii walitti dhaadachuu. Gosaan dhaadachuu. Abbootii teessan daba dabarteen dhaadachuu. Fannaasu rajulaani jedhe. Barrun taqiyyun kariimun alallah tokko. Tokko qaceelaa ka Rabbi sodaatu. Galee? Tokko immoo faajirun shaqiyyun mujrima hoongawaa hayyinun alallah tuffatamaa Rabbi biratti. Summa qaala waan jedhe Rasuulli innakum isin li'aadama. Wa inna Allaha khalaqa Aadama min turaab. Isin ilmaan Aadami, isin Aadamirraa jechuudha. Aadam biyyeerraa uume. ثم تلا النبي صلى الله عليه وسلم هذه الآية آية تنا. يا أيها الناس جي. إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. عبية الجاهلية لا لا عبية الجاهلية يعني فخرها. Nuti ilmaan maarree maarreedha. Nuti ilmaan maarree kana kana tanumaa miraadannoon teessan. Tanumaa mita gartee Rasuulli Islaam irraa dubbate. Yooma fatii Makkaa. Kaan gabbee gartee ilmaan akkanaa gootanii. Nuti ilmaan gartee Jaarraa Abbaa Gadaa. Nuti ilmaan Waaqoo Guutuu. Nuti ilmaan Taaddasaa Birruu. Nuti ilmaan Midhaaqinii. Nuti ilmaan maarree maarree. Haulaa. Kanuma gartee. Tanaan dhaadachuu. Qoomii duute gartee tanaan dhaadachuu. Isaan kabajaa qabanii isaan nama akka malee hin godhaniiti isin. Abbootiin teessan ta dhumte yoo abbootiin teessan ta nama fixxu taate isinillee nama fixxanii. Yoo abbootiin teessan nama nagayaa taate isaan nama nagayaati maa isin nama nagayaa hin taane. Yoo abbootiin teessan mujrima taatee kan nama fixxu taate akka isaanii nama fixxanii. Wama lama isin. Wama lama. Tokko mujrima tokko gaarii akkuma Rasuula Islaamii jedhe. Tokko mujrima gartee keessa kute. Mujrima gartee keessa dabre daangaa tarkaanfate. Tokko immoo barruun gaarii akkaan tola oolu akkaan saba isaa dhiisii saba isaa bira kutee saba biraatiif waa godhu. Shanyii isaa bira kutee shanyii isaa nama biraatiif waa godhu. Ija takkaan nama laalu. Falaa fakhra fil ansaab gosummaa walit dhaadachuun sabummaa walit dhaadachuun gandaa wal reebuun eessaa fiddan sa isin? Haya. Ilaa amma ni kijibdan malee kutaan 11 tokko wal jaalatu hin jiru. Kutaan Oromoo kun kutaan 11 tokkoon keessa wal hin jaalattan. Leannoo isin warri wanni isin halaaqe warri isin halaaqe si galee warri isin adda faffacaasee dila kana gartee kanatti imtihaana isin godhe ahlu siyaasa. Ahlu siyaasa. Ahlu siyaasaan tasaaniitiifuu gosummaa oofan. Ahlu siyaasaan ummata mifitinaa, ummata imtihaanaa, ummata dhukkuba kana isin keessa kaa'ee, isinii kaa'ee, kitaaba kana isinii irra ba'ee isin biraa deema. Ala dur namni wanni beeku maali boos? Ani Islaama jedha. Wata akka dubbii gartee dhukkuba dila kanaa fi cinqii dila kana hin beeku namni. Fidanii gartee isin akkana kutaa warra maarree akkana kutaan akkana akkana isin godhe maarreen akkana maarreen akkana isin godhe yaani jidduu ummataa gartee dhukkuba wasaka gartee kana kaayanii irra dagalaganii gartee ummata imtihaana godhanii jechuudha. Idan haada vaayirasni kun vaayirasa gartee guyyaarraa ka qilleensa gubbaa jiruu fi ka lafa jiruus yoo gartee vaayirasa kana keessaa haqan malee kijiba. Kijiba wallaahi. Hattaa tuni gartee mokkorri warra qaala jeenillee rabbiin mokkore tanaan. Dubbii gandummaa fi gosummaa tana. Nagaya qaban seeteeti. Nagaya qaban seete gizee kanatti imaamata maratanii deeman kana. Nagaya qabna seete gizee kanatti imaamata marannee gartee yaanu kana. Dhukkuba kana gartee ka silaa gartee akka dhukkuba hamaa wasaka gurguddaa keessatti agarta. Gurguddaa keessatti agarta. Gurguddaan hundi dhiifnee gartee warri gartee baqatee biyya adda addaa keessa jiru hundi isaa. Egaa ta imtihaana guddaa dubbii wasaka gartee hamtuu namuu dhooyfatee deema. Dubbii gandummaa namuu dhooyfatee deema. Naasitti himaa abbaa dhugaa. Namuu dhooysee deema. Namuu garaan gubatee jira. Namuu garaan gubatee jira. Dhooyfatee deema namuu. Dhugaan sayin. Mataa wal nyaanne. Wal dhibne. Wal rakkifne. Egaa boleessoo. Waan hamtuu. Jaabir ibn Abdullaahi gaaf tokko waan jee duuba خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجمان ربي في أوسط أيام التشريق، فقال: يا أيها الناس، إن ربكم واحد. أبو ربين كيسن tokko. Yaa ilmaan namaa، rabbiin keessan tokko. ألا إن أباكم واحد. Aboo abbaan keessan illeen tokko. Laal، rabbiin keessan tokko، abbaan keessan tokko. ألا لا فضل للعربي. Aboo namni arabaa sadarkaa gartee ajamarra, nama araban ta'inirra sadarkaan qabu. Gurraachi adiirra sadarkaan qabu. Adiin gurraacharra hin caalu. Arabni nama araban ta'inirra hin caalu. Ka araban ta'in arabarra hin caalu. Adiin gurraacha hin caalu. Gurraachi adii hin caalu. Diimaan gurraacha hin caalu. إلا.